sagalee qeerroot sagaleen qeerroo torbaanitti guyyaa sadii diddaa ummata oromoo fi saboota cunqurfamoo empaayera biyyattiin mara akkasumas shira mootummaa abbaa irree wayyaanee kan gabaasu kun sagalee qeerroot. Guraan nama 26 bara 2015 akkam jirtu dhaggeeffattoota sagalee qeerroo. Tamsaasni sagalee qeerroo Oromiyaa irraa darbu kunoo eegalee jira. Qophii keenyaarraa keessatti fincila diddaa garbummaa barattootni yuunivarsiitii Jimmaa geggeessaa jiran oduu keessatti ammachiisuudhaan qophiilee garaagaraa qabna. Qophii addaa urbisarraa damma hin eeggatinaa jedhu kutaa lammaffaa gaaffiif deebii tumsa qeerroo gara injifannoo uummata oromoo waliin taasifamee fi xalayyaa dhaggeeffattoota keenyarraa nu dhaqqabe ni qabna. Wallee warraaqsaa Finfinneetti walagarra jedhus qabna. Qophii waliin Anurdii Sabaati. Anis Biiftuu Galmooti. Amma gara angafoota oduuttan isin dabarsa. Wal dorgommii ispoortii akka Oromiyaatti magaalaa Jimmaa irratti gaggeeffamaa jiruun wal qabatee fincilli diddaa garbummaa yuunivarsiitii Jimmaa keessatti gaggeeffame. Walleewwan warraaqsaa keessattis poolisootni itti makaman. Diddaa uummatni Oromoo gaggeessaa jiruun wal qabatee hidhaan Oromiyaa keessatti ballachaa dhufe. Paartileen mormitoota filannoo bara 2015 gaggeeffamu ifa miti jechaa jiru. Sodaa fincila diddaa garbummaa olaanaan Oromiyaa keessatti dhohu mala jedhuun waraana ittisa biyyaaf leenjiin muddaa kennamaa jira. Kana malees daangaa Oromiyaa irratti humni waraanaa qubachiifamaa jira. Babal'ooma oduuf jaaltokkicha murteessa. Kolleejii barsoota Jimmaa fi dargaggoonni Oromoo jiraattonni magaala Jimmaa bakka wal dorgommiin ispoortii shaampiyoona Oromiyaa gaggeeffamaa jirutti walitti qabamuun walleelee warraaqsaa qabsoo bilisummaa Oromoo leellisuu fi fincila diddaa garbummaaf uummata qopheessu qabsiisuun magaala Jimmaa keessa naanna'uun eenyummaa Oromummaa fi gootummaa isaanii ibsachuun uummata haalaan dammaqsan. Stadiyoomii magaala Jimmaa keessatti yeroo taphattoonni kubbaa miilaa magaala Amboo fi Jimmaa taphatan wallee warraaqsaa haalaan jabaate magaalaan Jimmaas raafama guddaa keessa seente humnootni basaasaa to'achuu hin dandeenye. Walleewwan warraaqsaa dhageessan keessattis Jimmaan kan keenya, Amboon kan keenya, Finfinneen kan keenya, Wallaggaan kan keenya, Iluun kan keenya, Harargeen kan keenya, Adaamaan kan keenya, Bishooftuu, Buraayyuu, Sulultaa fi Hoolotaa akkasumas Laga Xaafoo, Sabbataan kan keenya, Oromiyaa bal'oon biyya keenya jechuun haala uummata hawwatuun wallee warraaqsaa magaala Jimmaa keessa naanna'uun finiinsan. Poolisoota Oromiyaa magaala Jimmaa keessa jiraniif gootonni qeerroon barattoonni Oromoo waamicha poolisiin kan keenya jedhu waan dabarsaniif poolisootni hedduun wallee warraaqsaatti makamuun gootota sabboontota Oromoo waliin wallee warraaqsaa finiinsan. Walleewwan warraaqsaa gootonni Oromoo finiinsan kunis mata duree boombii bitannaa yoo dandeenye akka halagaan Oromiyaatti hin seenne yaa gadhee maaf fakkortaa dhiira namarraa baasa kobbortaa
Sifal lola ummata anarangortu kanneen jedhaman ifatti magaala jimmaa keessa naanna'uun ummata sochoosan. Diinaafis firaafis haa galu jechuun gootonni qeerroon barattoonni Oromoo Yuunivarsiitii Jimmaa, kolleejii barsoota Jimmaa fi dargaggootni Oromoo jiraattonni magaala Jimmaa sodaa tokko malee ifatti wallee qabsoo warraaqsa fincila diddaa garbummaa qabsiisuun hidhaa, du'aa fi darara fedhe illee fudhachuuf qophii ta'uu ibsatanii jiran. Mootummaan wayyaanee gaaffii abbaa biyyummaa ukkaamsuudhaan duula hidhaa fi sakatta'insa gaggeessaa jira. Hidhaa fi sakatta'insi Oromiyaa keessatti daran hammaachaa kan jiru yommuu ta'u, magaala Finfinnee keessa sabboontonni hedduun mana hidhaatti ukkaamsamanii jiran. Isaan keessaas obbo Darajjee Baa'isaa jiraataa magaala Buraayyuu, obbo Biraanuu Gammadaa jiraataa magaala Buraayyuu, dargaggoo Solomon Kifluu magaala Buraayyuu, dargaggoo Baatireen Sarmuu naannoo laga Xaafoodhaa keessatti argamu. Kunneenis fincila diddaa garbummaa maastar pilaanii waliin walqabatee dhohuuf jiru keessatti hojjechaa jirtu, uummata kakaasaa jirtu jechuudhaan mana hidhaatti darbatamanii jiran. Hidhaa fi ajjechaan hanga bilisummaa kan hin dhaabbanne ta'uu beekuudhaan uummatni walii galaan fincila diddaa garbummaa itti fufinsaa akka gaggeessu qeerroon bilisummaa waamicha dabarsa. Paartileen mormitootaa impaayera Itoophiyaa keessaa walii galaan filannoon bara 2015 gaggeeffamaa jiru ifa miti jechuun mormuu irratti argamu. Filannoo kana keessatti seerri bahee jiru akka sirratuuf gaafatanii jiran. Itti gaafatamaa dhimma quunnamtii fi koominikeeshinii obbo Reedwaan Huseen kanneen kana gaafatan shororkeessitootadha malee seerrii fi dambiin bahee jiru kan hin jijjiiramne ta'uu dubbatanii jiran. Yeroo ammaa kana paartiiwwan samaawwii paartii aandinnatii fi meeyyaad irratti dhiibbaa olaanaan jiraachuun beekamaadha. Paartiileen mormitootaa kunneen filannoo dharaa keessaa bahuudhaan fincila diddaa garbummaa dhaabbataan itti fufuun mirga uummataa akka tiksitan jaarmayaan qeerroo waamicha dabarsee jira. Sodaa fincila diddaa garbummaa Oromiyaa keessatti dhohuu mala jedhuun wayyaaneen leenjii hatattamaa waraana ittisa biyyaaf kennaa jirti. Kana malees mootummaan abbaa irree wayyaanee sodaa fincila diddaa garbummaa olaanaan Oromiyaa keessatti ka'uu mala jedhuun humna waraanaa daangaa Oromiyaa irratti qubachiisuudhaaf karoorfate hojiitti hiikaa jira. Haala kanaanis Oromiyaa fi naannoo Amaaraa gidduutti naannoo Buree jedhamutti, Oromiyaa fi uummattoota Kibbaa gidduutti naannoo Bishaan Gurraachaa jedhamutti, Oromiyaa fi Affaar gidduutti Awwaash keessatti qubachiisee jira. Kun Oromiyaa fi naannolee Mara gidduutti kan taasifamu yommuu ta'u, fincila diddaa garbummaa Oromiyaa irraa ka'u naannolee impaayera Itoophiyaa keessatti hammataman akka hin haguugneef kan karoorfatame ta'uu keessa beektonni ibsanii jiran. Dhaggeeffattoota keenya, oduun keenya har'aa kanuma. Qophiilee afaan waliin turtii gaarii. Ashama akkam jirtu sagalee qeerroo bilisummaa. Bakka jirtanitti nagaan koo qilleensarraan isinaa qaqqabu. Hirmaannaan qabsoo irratti qabdan hedduu nama kakaasa jechuudhaan walaloo kan nuuf ergite dhaggeeffattuu keenya bilisummaa Hawwinee Saawudii Arabiyaa irraati. Walaloo kanas gurmuu seenaa akka armaan gadiitti dubbisa. Bilisummaa yoomii? Keenya guyyaa yoomii? Guyyaan guyyaa fidduu guyyaa dhiituun baatee bariiteen itti iftu. Guyyaa waaqni roobee dachiin itti jiitu, guyyaan duumessaawee kakaween gungumee calaqqisee darba. Isaa silaa roobee hurriin keessa ka'ee tiifuun nu harkaa daba. Keenya hanga yoomii hongeedhaan gaggaba? Obsa kanaa olii hanga yoomii qaba? Hanga yoomiis daariin keenya nurraa caba? Obsines callisne, firii obsa keenyaa waa tokkon argine. Kabalamuu malee dhiitamuu garmalee, hidhaatti guuramuu dhugaa karaa malee, yookiis ajjeefamuu kan du'uuf hin malle. Sababa maaliitii dhugaa maalii hanne? Nutoo takka saamuuf dallaa namaan dhaqne, qabeenya isaanii jara harkatti hin qabne. Sababa maaliitiif karaan nutti dabee? Dhugaan keenya maaliif dhugaa dhugaa dhabee? Bilisummaa Hawwinee Saawudii Arabiyaarraa. Egaa dhaggeeffattuu keenya bilisummaa Hawwinee ulfaadhu galasni kee bilisummaa ta'uu jenna. Qalamni kee haa mirgisu nuuf barreessuu sin dagatiin. Dhaggeeffattoota sagalee qeerroo gaaffiif deebii garee tumsa qeerroo injifannoo uummata Oromoo waliin taasisne qabna nu hordofaa. An Urjii Sabaati. Jalqaba sagalee qeerroo wajjin gaaffiif deebii taasisuu keessaniif eeyyamamaa ta'uu keessaniif baay'ee sin galateeffanna. Eeyyeegaa jaarmayaa qeerroo bilisummaa cina dhaabbachuudhaan tumsa akka taasistaniif maaltu sin kakaase? Wanti itti nu kakaase yeroo kanatti yeroo dhiirri ilmaan Oromootitti asoon danuuf nyaachuuf itti deemu kana nuti kan qabnu yoo qeerroo kana jabeeffanne malee biyyatti keenya yookiin abbootti keenya isaa
egaa baay'ee gaariidha. Imaana yookaan dhaamsa ilmaan Oromoo biyya keessaaf addatti jaarmayaa qeerroo irratti kennattan qabdu? Dhumarratti dhaamsi waliigalaa ilmaan Oromoo maraaf tumsi qeerroo garee injifannoo uummata Oromoo dhaamu maali? Dhaamsi waliigalaatti bakkuma kamiyyuu yoo kan jiraanne yoo taane nuti ilmaan Oromoo bakka kamiyyuu addunyaa kanarra bakka kamiyyuu jiraanne walitti dhufnee wal ijaarree tokkummaa saba keenyaa yeroo ammaa gara miidiyaa adda addaatti walitti dhufnee wal arginee dirqama Oromummaa akka baanu awwaala wal ijaarree booda gara ijaarree kana walaa ijaaru jedhaan wanti wal ijaarisa ta'u jiru wal ijaarree akka jirti gara bilisummaa keenyaatti nama wal ijaarettu gara bilisummaa keenyaatti deema. Kanaafuu awwaala walaa ijaaru gara miidiyaa adda addaa irratti walaa ijaaru. Fakkeenyaaf hojii amma namoonni tokko hamma muraasa kun hin goone kun nama biyya takka taa'uutti kun biyyoota gargaraa irra jirra garuu kan walitti dhufiyya miidiyaa hawaasa miidiyaa yeroo humnaa fi dinagdee keessan gumaacha taasistanii sagalee qeerroo wajjin gaaffiif deebii taasisuu keessaniif galanni keessan bilisummaa ta'u jechuu jaallanna. Hayyee ulfaadha. Kurupisarraa damma hin eeggatani barruu barreessarraa fudhatame kutaa lammaffaa ayyaana waggaa 40ffaa TPLF hiwwaatotaa isteediyeemii Maqaleetti gaggeeffame irratti pirezidentiin naannichaa ifatti kan dubbate mirga har'a arganneef ijoollee keenya 1,060 ol itti wareegne lammiilee keenya 100,000 oltu qaamaa itti hir'ate kanaaf sochii amma itti jirru caalaatti jabeessuuf dhalataan Tigiree bakka jiru diina ofirraa faccisuuf akka dirmatu waamichaa taasifna aangoo dhiigaan uummatni Tigiraay argate harkaa fuudhuuf sochiin gama hundaanuu irratti gaggeeffamaa waan jiruuf bakka jirtanii qabsoo kana boodaaf of qopheessaa diina kana dura karaa barbaachisu hundaa dhaabbachuuf TPLF hiwwaat qophii ta'uu isin hubachiifna jedhan waan arrabaan nutti dhaadatan hojiin mul'isuuf taa'uu jechuudha. Nutis akkasuma of qopheessinee gumaa keenya lakkoofsaan baafachuuf qophaa'utu furmaata. Akka waliigalaatti kan jechuu barbaannu qophii waliigalaa gochaa odoo jirru ajandaan diinaa jidduun dhufee waan of harkaa qabnu akka nu harkaa hin harcaafne of eeggannoo haa goonu. Barataan Oromoo yennaa ajjeefamu barattoonni warra isa ajjeesee fandalalanii akka baratan maaliif hayyamna?
Wandina mogole jala fudu hojje churati hati yefannu. Investori wayane oromia kesa hanga kilometre ibasagal sene wambarbadu akasamu hayyamu nkenya adachu kondala isani fi ergam totaf sababahin taujetu. Tikafi gudda isani bakkajraniti ittihadullu. Isan ijole nuti guddisajru iafra isayu dalot afan kenya fi ada kenya beku. Kanaf furmata waligala irrati hahojjennu. Ajendan finfinne yo redebin ufe mormani hirirabohun kofti gaha kentane haubannu. TPLF huwatoni barakabso waran dargi irrejiresa ajajota kamfitan magala ke sattida. Addati tigray ke satti. Hotele toko sene lubbun himbow. Mananama yo kan ganda toko sene nagan himbow. Ke sattu shamarran isani kan hojjetan sena isani tu dubbata. Suchi kanatu dargi hunde isa rase bukise. Abbaiz ahayya sirre suf karan isa kanumada. Kanatu isaf gala wantahef. Kurpisarra damma hin eggatani. Horabula. Lubun
لفين نجبوس كانوا ما تسافل متو قلت النبو أبصنو ما تدفو في درم فنيني وبنجر جرا جرا قلو فين فيني وبنجر جرو جرا قلو فين فيني إذا نوجة بفتو وديني سادان جتو قدان كيسو دوي جرا قوين كيسو فردان بطلانو قاسي وبو gaada geffatoota keenya qophiin keenya irraa kanumaan raawwata yaadaa fi qeeqa yoo qabaatan teessoo feesbuukii irraan sagalee qeerroo bilisummaa yookaan voice of qeerroo bilisummaa irraan nu argachuu dandeessu achumaanis nu barreessa har'aaf nagaatti injifannoo uummata oromoof gadaan gadaa bilisummaati.